Video haalaan barbaachisaa ta'e tokko qabadhee isin dhufee jira. Video kana namni bilbila qabdan hundi keessaniyyuu ilaaluu qabdanii. Appii namoonni baay'een yeroo dheeraadhaaf barbaadaa turtan tokko qabadhee isin dhufee jira. Appiin kun kan isin qarqaaruuf maallaqoota addunyaa kanarratti argaman hunda isaaniiyyuu jechuudha. Sharafni isaanii meeqa akka ta'e kan isinitti agarsiisu appii online irratti isiniif hojjetu appii ajaa'ibaa tokko qabadhee isin dhufee jira. Fakkeenyaaf Riyaalli Suudii tokko guyyaa har'aa meeqa akka ta'e, qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e kan ittiin beektan. Akkanumallee diraamii Dubaay tokko guyyaa har'aa maallaqa Itoophiyaa meeqa akka ta'e, qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e kan ittiin beektan. Akkanumallee doolaarri Ameerikaa tokko guyyaa har'aa kanatti qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e, akkanumallee yuuroon, akkanumallee doolaarri Kanaadaa tokko guyyaa har'aa kana qarshii Itoophiyaa meeqaan akka oole appii isinitti agarsiisu tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Appii kanatti fayyadamuudhaan dhaggeeffattoota koo sharafni biyyoota addunyaa kanarratti argaman hundi isaaniiyyuu meeqaan akka oole kan ittiin beekuu dandeessanidha. Keessattuu namoonni biyya ormaa keessatti argamtan maallaqni biyya sanitti isin argattan sun gara Itoophiyaatti yeroo ammaa kana kaaransiin isaa yookaan immoo sharafni isaa meeqa akka ta'e salphamatti kan ittiin beekuu dandeessanidha. Appii kana bilbila keessanirraa yoo qabaattan faayidaa guddaa irraa argattu. Sababni isaa sharafni maallaqa biyyoota addunyaa kanarratti guyyaa har'aa kana meeqaan akka oolee fi gara sharafa biyya keessanitti illee jijjiirtanii qarshiin isin qabdan. Fakkeenyaaf namni doolaara 100 qabu yeroo ammaa kana qarshii Itoophiyaa qarshii meeqa akka qabu kan beekuu ittiin danda'udha. Appiin kun appii ajaa'ibaati. Appii kana eessaa argachuu akka dandeessanii fi itti fayyadama isaa guutumaan guutuutti isinitti agarsiisa. Nageenya isin daganne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soofuma Raappi. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haala qabachaa. Har'as viidiyoo namoonni yeroo baay'ee barbaadaa turtan qabadhee isin dhufee jira. Kunis appii tokkotti fayyadamuudhaan sharafni maallaqoota addunyaa kanarratti argamu guyyaa har'aa meeqaan akka oole akkam akka ta'e jijjiirama jirus akkaataa ittiin ilaaluu dandeessan. Fakkeenyaaf doolaarri Ameerikaa tokko qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e yeroo ammaa kana kan ittiin beekuu dandeessan. Sharafa biyyoota addunyaa kanarratti argaman hundayyuu kan ittiin beekuu dandeessan appii ajaa'ibaati kan isiniif qabadhee dhufe. Egaa hanga dhuma viidiyoo kanaatti yoo daawwattan irraa barattu itti fayyadamtu jedhee yaada. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaatti dhuftan anaa dhufu baga nagaan dhuftan jecha. Warroonni YouTube chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyatti dabalamadha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqabaadha. Amma yeroo isinirraa fudhadhu gara barnoota keenyaatti. Egaa dhaggeeffattoota koo gara barnoota keenyaatti osoo hin ce'in warroonni bilbila keessanirraa VPN qabdan VPN bilbila keessanii on godhachuu hin dagatinaadha. VPN wantoota lamaafis fayyada. Tokkoffaa qulqullinaan viidiyoo kana daawwachuudhaaf isin qarqara. Lammaffaa immoo anaafis faayidaa guddaadha waan ta'eef viidiyoo kana daawwachuu keessaniin duratti VPN bilbila keessanii on godhadhaadha. Amma gara barnootichaatti. Egaa dhaggeeffattoota koo booda irratti appii kana eessaa argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Appiin kun maallaqoota yookaan sharafa biyyoota addunyaa kana hundayyuu gara maallaqa biyya keenyaatti jijjiiree kan nutti agarsiisudha. Keessattuu sharafni maallaqoota addunyaa kanaa meeqaan akka oole kan ittiin beekuu dandeessanii. Fakkeenyaaf Riyaalli Suudii tokko guyyaa har'aa maallaqa Itoophiyaa yookaan qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e ittiin beekuu dandeessan. Doolaarri Ameerikaa tokko guyyaa har'aa qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'ee fi akkamitti akka oole ittiin beekuu dandeessan. Akkanumallee diraamiin Dubaay tokko qarshii Itoophiyaa meeqaan akka oole beekuu dandeessan. Akkanumallee yuuroon maallaqni addunyaa kanarraa qarshii Itoophiyaatti meeqaan akka ta'e beekuu kan ittiin dandeessanidha. Appii kana dhumarratti eessaa argachuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Amma immoo itti fayyadama isaa salphamatti isinitti agarsiisa. Duraan dursitanii appii kana gara bilbila keessaniitti ni buufattanii ergasii immoo appiin kun karansii konverter jedhama. Appii kana erga gara bilbila keessaniitti buufattanii booda appii kana keessanii seentu. Akkuma amma sanatti argartan hello zer jedha. Bakka kanatti immoo choose main currency ka jedhu ni argama. Dhaggeeffattoota koo main currency keessan ni filattan. Fakkeenyaaf ani Itoophiyaan birriidha waan ta'eef gara Itoophiyaan birriitti akkanaaf jijjiiru waan ta'eef maallaqaan sharafa biyyoota addunyaa kanarratti argaman ani Itoophiyaan filadha. Isin kan barbaadan filachuu dandeessanii doolaara United States filachuu dandeessan, Riyaala Saudi Arabiyaa filachuu dandeessan, akkanumallee diraamii Dubaay filachuu dandeessan, Yuuroo filachuu dandeessan kan barbaadan jechuudha ni filattanii. Akkuma asirratti argartan choose main currency ka jedhu jalatti mallattoon irsaasii ni argamti. Isee irratti kilik gochuudhaan fakkeenyaaf isin kan biyya barbaadanii fakkeenyaaf doolaarri Ameerikaa ni argama, Yuuroo ni argama, Yuwaaniin Chaayinaa ni argama, United Arab Emiratesiin yookaan diraamiin ni argama. Akkuma asirratti argartan baay'eetu jira jechuudha. Kanneen keessaa kan barbaadan ni filattanii bakka sarchii baarii kanarratti salphumatti sarchii gochuu dandeessanii. Fakkeenyaaf ETB yoo jettanii barreessitan Itoophiyaa birriin isinii dhufti jechuudha. ETB jettanii yeroo barreessitan Itoophiyaa birriin ni dhufti. Already an main currency kan koo Itoophiyaa birriidha waan ta'eef isa filadhee jira. Ergasii immoo nextidha. Next erga jettanii booda dhaggeeffattoota koo asirratti choose additional currency ka jedhu ni argama. Gara itti isinii fiiku kan barbaadan jechuudha. Main currency keessan filattanii jirtanii Itoophiyaadha. Kan itti aanu immoo kan gara itti isinii fiiku kan barbaadan. Fakkeenyaaf birriin Itoophiyaa tokko doolaara hanganaan oole akka isinii jedhu jechuudha. Kan itti aanu gara itti isinii fiiku kan barbaadan. Fakkeenyaaf isin
Ameerikaatti argamte yoo ta'e doolaara Ameerikaa ni filattanii jechaadha. Fakkeenyaaf yuuroo ka jedhu kanarraa gara doolaaraatti jirtan mallattoo irsaasii kanarratti kilik gootanii ergasii immoo doolaara Ameerikaa ni filattanii jechuudha. Kanas filachuudhaaf salphumatti United State jettanii barreessitan. Fakkeenyaaf Ameerikaa jechuudha United State jettanii yeroo barreessitan akkuma asirratti argartan lamatu isin dhufa. United Arab Emirates fi United State dollar ka jedhutu isin dhufa. United State dha kan Ameerikaatti barbaadna waan ta'eef isa Ameerikaa kana ni filannaa jechuudha. Isa jalqabaa isa kana filannee jira. Lammaffaa kan biraallee kan gara ittiin nuufi kan barbaadnu ta'e kan biraallee fakkeenyaaf yoani Chaayinaatu jira asirratti isa mallattoo irsaasii kanarratti kilik gochuudhaan fakkeenyaaf riyaala Saudi Arabiyaa takka yoo barbaade Saudi jettanii barreessitan bakkuma kanarratti jechuudha. Bakkuma sarchii kanarratti Saudi jettanii yeroo barreessitan Saudi riyaal jedhee isinii fida riyaala Saudi jechuudha. So isarra kilik gootan. Kan biraallee sadaffaa itti hidhachuu yoo barbaadan add a new kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan biyya biraallee fakkeenyaaf warroonni Arab Emirates jettan jechuudha. Bakka sarchii baarii kanarratti kilik gochuudhaan United Arab Emirates jettanii yeroo barreessitan isinii dhufa jechuudha. United Arab Emirates Dirham jedhee isinii dhufa. So ni filattaniif jechuudha. Egaa hanga sadii qofa filachuu kan dandeessan jechuudha. Additional currency keessan kan biraatti dawoo barbaadan sadiin olitti jechuudha. Sadiin alatti qarshii isin gaafata waan ta'eef bira darbitanii ergasii sadii filattanii jirtanii isin gaafata jechuudha. Isin kan itti hiikuu barbaadan kan gara qarshii shalafuu barbaadan qofa erga filattanii booda leetaas start kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan ni jalqabsiiftu jechuudha. Ergasii immoo gootaan kis kan jettu kanarra kilik gootanii akkuma asirratti argartan kaaraansiin nu filan Itoophiyaadha. Fakkeenyaaf doolaarri Ameerikaa tokko qarshii Itoophiyaa 55 fi saantima 62tti sharafamaa jira jechuudha guyyaa har'aa kana. Akkuma asirratti argartan riyaalli Saudii tokko immoo qarshii 14 fi saantima 83tti sharafamaa jira jechuudha. Qarshii Itoophiyaa hammana ta'a jechuudha. Kan itti aanu immoo Dirhamiin Dubaay tokko jechuudha. Dirhamiin tokko qarshii 15 fi saantima 1.43tti kan Itoophiyaati jechuudha. Yeroo ammaa kana jechuudha. So haala kanaan kaaraansiiwwan yookaan immoo sharafa biyya kamiyyuu beekuu ni dandeessan. Fakkeenyaaf nama gaafachuun isin gaafatu aappii kana qofatti fayyadamuudhaan doolaarri Ameerikaa tokkochi yeroo ammaa kana qarshii Itoophiyaa qarshii 55 fi saantima 62 jechuudha. Akkanumallee riyaalli Saudii tokko qarshii 14 fi saantima 83 qarshii Itoophiyaa jechuudha. Akkanumallee dhaggeeffattoota koo Dirhamiin Dubaay tokko qarshii 15 fi saantima 1.43 dha jechuudha. So haala kanaan filachuu ni dandeessanii jechuudha. Kanneen keessaa kan barbaadan filachuudhaan fakkeenyaaf Ameerikaa irratti kilik yeroo gootan doolaarri Ameerikaa tokkochi qarshii 55 fi saantima 62 kan Saudii irratti illee kilik yeroo gootan riyaalli Saudii tokko qarshii 14 fi saantima 83 asirratti illee kilik yeroo gootan dhaggeeffattoota koo Dirhamiin Dubaay tokko qarshii 15 fi saantima 1.43 dha jechuudha. Egaa haala kanaan gara qarshii Itoophiyaa doolaarri tokko qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e sharafni isaa yeroo ammaa kana akkanumallee riyaalli Saudii tokko qarshiin sharafni isaa qarshii meeqa akka ta'e salphumatti beekuu ni dandeessan jechuudha. Salphumatti aappii kana qofatti fayyadamuudhaan nama osoo hin gaafatin sharafni yeroo ammaa kana akkamiin oolee guyyaa har'aa meeqaan oolee jechuun isin barbaachisu aappii kana qofatti fayyadamtan sharafa biyyoota addunyaa kanarratti argaman maallaqoota biyyoota addunyaa kanarratti argaman hunda isaanii qarshii Itoophiyaa meeqaan akka oole salphumatti beekuu dandeessanii jechuudha. Kanneen keessaa kan barbaadan jijjiirachuu yoo barbaadan fakkeenyaaf yuuroon tokko meeqaan akka oole yoo barbaadan sadiin alatti akkuma asirratti argatan add a new kan jedhu kanarratti kilik yeroo gootan kaffaltii isin gaafata kan ji'a doolaara tokko saantima 99 maal kafaluu ni dandeessanii warroonni kaffaltii kafaluu barbaadan garuu isin salphumatti dhaggeeffattoota koo kaffaltiidhaan ala firii fayyadamuu yoo barbaadan kanneen keessaa tokkocha irraa hiixanii jechuudha. Akkana dagalee qabdanii harkisuudhaan ergasii immoo diileet kan jedhutu isin dhufa diileet gootan. Kanneen hundayyuu diileet gochuu ni dandeessan. Akkana dagalee qabuudhaan amma isin harkiftan ergasii diileet gootan. Amma akkana dagalee qabuudhaan ni harkiftan ergasii diileet gootan. Ergasii immoo add new kan jedhutu isin dhufa. Add new kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan maallaqa fakkeenyaaf yuuroon tokko meeqaan akka oole. Yuuroon tokko fakkeenyaaf EUR dha yuuroon. So yuuroon tokko meeqaan akka oole yoo argu beekuu barbaadan yuuroon ni filattanii jechuudha. Ergasii immoo fakkeenyaaf akkuma asirratti argartan yuuroon tokko qarshii Itoophiyaa qarshii 60 fi saantima 3.74 dha. Akkuma asirratti argartan asirratti kilik yoo gootan gubbaa kanarratti isiniif baasa birri 60 fi saantima 3.74 dha jechuudha. Yuuroon tokko yeroo ammaa kana kan biraallee fakkeenyaaf add itti agoon add new hanga sadiitti add gochuu dandeessan firiidha waan ta'eef so Ani eenyu jedhu kanarratti kilik gochuudhaan kan biyya biraas filachuu ni dandeessan kan barbaadan jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo fakkeenyaaf warroonni Kanaadaatti argamtan Kanaadaa doolar Kanaadaa ni filattanii akkuma asirratti argartan Kanaadaa jettanii yeroo barreessitan Kanaadaan doolar kan jedhu ni argama. Isarratti kilik gootanii akkuma asirratti argartan dhaggeeffattoota kan koo doolaarri Kanaadaa tokko qarshii Itoophiyaa qarshii meeqa jechuudha? Qarshii 40
4.2 jechuudha. So haala kanaan dhaggeeffattoota koo kaaraansiiwwan addunyaa kanarratti argaman guyyaa har'a sharafa Itoophiyaatiin meeqaan akka oole beekuu dandeessan, riyaalli tokko qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e guyyaa har'aa beekuu dandeessan, doolaarri Ameerikaa tokko qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e beekuu dandeessan, diraamiin Dubaay tokkochi qarshii Itoophiyaa meeqa akka ta'e beekuu dandeessan. Biyyoonni hunduu asirratti ni argamu, ni filattan kan barbaadan jechuudha. Biyyoonni hundiyyuudha jechuudha dhaggeeffattoota koo. Kwaatar fakkeenyaaf haa fudhattan. Kwaatar fakkeenyaaf Kwaatar yoo barbaadan asumarratti Kwaatar jettanii barreessitan. Riyaalli Kwaatar takka qarshii Itoophiyaa meeqaan akka oolte beekuu yoo barbaadan Kwaatar jettanii erga barreessitanii booda isee irratti kilik gootanii akkuma asirratti argartan riyaalli Kwaatar takkattiin jechuudha qarshii Itoophiyaa 15 fi saantima 2.75 dha. Akkuma asirratti argartan asirratti kilik yeroo gootan gubbaa kanarratti isiniif baasaa jechuudha. Qarshii 15 fi saantima 2.76 dha jechuudha. So haala kanaan kaaraansiiwwan addunyaa kanarratti argaman beekuu ni dandeessanii jechuudha. Egaa dhaggeeffattoota koo aappii kana immoo salphumatti akka argattaniif chaanala kan koo kan telegiraamaa irrallee isiniif kaa'ee jira. Chaanala kan koo kan telegiraamaa linkii isaa argachuu barbaadan immoo bakkuma viidiyoo kanatti daawwattan diskiripshinii jala seenuudhaan chaanala kan koo kan telegiraamaa argachuu ni dandeessanii. Salphumatti immoo aappii kana pileestoorii irraallee buufachuu ni dandeessanii. Pileestoorii irra ni seentu. Ergasii immoo bakka sarchi baarii pileestoorii kanarratti kaaraansii jettan. Akka iskiriinii irratti isiniif barreesse kanatti barreessitanii kaaraansii konvertar jettanii barreessitan. Ergasii immoo sarchi gootan jechuudha. Sarchi yeroo gootan salphumatti aappiiwwan baay'eetu isinii dhufa. Aappiiwwan isinii dhufan keessaa isa sirrii filattanii ni buufattanii baay'een keessan kaaraansiin konvertaniin kun baay'eetu argama asirratti dhaggeeffattoota kan koo. Baay'eetu isinii dhufa. Isaan keessaa isa sirrii fi inni sirrii ta'e dhaggeeffattoota kan koo kan isa kanaadha jechuudha. Isa mallattoo barreeffama kana ofirraa qabu isa kana sirriitti ilaalaadha. Isa kanaadha kan gara bilbila keessanitti inni istaayil godhatan aappii kan ni barbaadan. Baay'eetu jira kaaransii konvertaniin. Linkii isaa diskiripshinii jala isiniif kaa'ee jira. Kan telegiraamaa kan kooti achirraa ni argattan. Salphumatti baay'eedha. Isin dhibuu danda'a waan ta'eef isa kanaadha kan isin ilaaltan. Lakkoofsa 100 irratti argama. Mallattoolee yuuroo fi kanneen doolaara kan maalii kunniin irratti argama. So aappii kana gara bilbila keessanitti install gochuudhaan buufachuudhaan aappii kanatti fayyadamuudhaan dhaggeeffattoota koo sharafni maallaqa biyyoota addunyaa kana qarshii Itoophiyaa meeqaan akka oole beekuu ni dandeessan jechuudha. Sharafa nama gaafachuun isin hin barbaachisu. Doolaarri meeqaan oole, riyaalii meeqaan oole, diraamiin meeqaan oole jechuun isin barbaachisu jechuudha dhaggeeffattoota koo. Salphumatti aappii kana fayyadamtanii sharafni guyyaa har'aa kana meeqaan akka oole beekuu ni dandeessan. Barnoota kanarraa akka barattan abdiin qaba. Barnoota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira. Warroonni hanga ammaatti YouTube chaanalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana like, share gochuudhaan hiriyoota keessaniin dhaqqabaadha. Yeroo biraa barnoota biraatiin walitti deebina. Horaa bulaa.